إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, galanni haa ga'u, alhamdulillah. Rabbi nagaa walitti nu deebisee. Duuba badiin ummata hedduu balleeysitee, qixaanni gartee badiidhaa, maasiyaadhaa, diliidhaa. Diliin gartee badiin nuti keessa jirru irra guddaa jiruu teenya balleessu jirti. Ummu Salamaan waan jette, زوج النبي صلى الله عليه وسلم، قالت: سمعت نين دقي رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول خجو: إذا ظهرت المعاصي في أمتي، badiin gartee maasiyaan, badiin ummata kiyya keessa wayta dirree baate، عمهم الله عز وجل بالعذاب من عنده. Ganda guutuu waliin balleeysa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waan hin jeen: فقلت يا رسول الله، أما فيهم يومئذ أناس صالحون؟ Hay gaafas ummanni gaggaariin isaan keessa hin jiru? Gaafas ummanni gaggaariin isaan keessa hin jiru jennaan، قال بلى، نعم, ni jira, lakki. قالت: فكيف يصنع أولئك؟ Akkam taaree jarrisan, ummanni gaggaariin san akkam taa wayta azaabni gartee ummata biraa bu'u, sababaa badii gartee warri biraa dalaguun? قال: يصيبهم ما أصاب الناس. Wanni ummata tuyxu, balaan ummata tuyxu, ummata gaggaarii san illee numa tuyxu. ثم eegasii يصيرون إلى المغفرة من الله ورضوان. Gaafa qiyaamaa gartee Rabbiin araarama godhaaf, ni dhiisaaf. Warra kamiif? Warra gaggaarii san jechuu. Warra badii dalage gartee ni fixa, waliin dhumaa, balaa waliin itti buuti jedhe Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Hadiisa gartee الذنوب سبب الهلاك الأمم والشعوب. Diliin, badiin ummata nu duraa wanni balleeyse badii. Hawaasa tokko gartee saba tokko wanni balleessu badii. Famaa raka'at ummatun tahta aqdaamihaa. Hawaasni tokko gartee hin jilbiiffatu adawwii isaatiif, adawwiin hin injifattu. Ammallee jabeenya hin dhabu hawaasni tokko, ummanni tokko. Wamaa faqadatil ummatu izzahaa illaa bisababi dhunuub. Sababaa diliitiin ati duniyaa irratti xiqqaatta. Sababaa diliitiin hawaasni tokko adawwii isii jalatti jilbiifatti. Sababaa diliiti. Sababaa diliitiin kaafira biyya jajjabduu biyya gartee nagayaa irratti sallaxa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra moosisa. Sababaa diliiti. Sababaa maasiyaati. Sababaa badiiti. Aalamni akkatti jiru laalati. Guutuun hawaasaa akkatti jiru laali. Hawaasni waan keessa jiru laali. Badii nuti keessa jirru laali. Akkaataa nuti keessa jirru laali. Duniyaa fi akhiratti sharriin irra hamtuun irra balaan dhukkubni badaan illaa wasababuhu adhunuub wal ma'aasi. Badii fi dili irra guddaa wanni nu balleessu jiru. Badii nu dalaynu, dilii nu dalaynu. Maaliif jennaan, li'anna al-ma'aasi, badiin tun, tuziilu ni'am, qananii ati keessa jirtu sirraa balleessti. Qananii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si cabsee fayyaa siif kannee, ilmaan gaggaarii sii kannee, ati baduma dalaytu. Ati qabeenya keetiin maasiyaa dalaydu. Ati badii asirraa dalaydu, sababaa kanaan ni'imaa san sirraa fuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Tuziilu ni'am. Hogguu san gartee qixaanni Rabbi biraa gartee sitti dhufa. Kasaaraa heddummaata. Wanna damsheenaa heddummaata. Way silaa waan akkanaa godhu baadhee silaa har'aan tana qabeenyi kiyya way kana ta'a. Sababaan bara anii kun waan akkanaa dalageefiin gartee kana ta'e ja'a jechuu sheenaa. Wanna dam qubeef nyaata. Xiqqeenya duniyaa irratti wanni nurra fidee maasiyaa badii. Badiin qananii keessaa si baafti. Badiin biyya nagayaan keessa jirtu keessaa si darbiteeti biyya hamtuu baadiyyaa dhukkee ta duraan keessaa baate si deebisa Rabbiin. وهذا كله ماسيا biyya ati akka ajaa'ibaatti makiinaa ajaa'ibaa keessatti ooftu, biyya jiruu ajaa'ibaa keessa jiraattu, biyya ni'imaa ajaa'ibaa keessa jiraattu sanirraa si fuudhee si darba. Maali san? Badii, maasiyaa. Badii irraa gattaan dhagayanii jechuudha. Li'annahu, maaliif jennaan, wama alladhii akhraja al-abawayni, haadha abbaa keenya jannata keessaa maaltu baase? Maaltu baase? Fama alladhii akhraja al-abawayni Aadama wa Hawaa, Aadamii fi Haawaa, min al-jannati, jannata keessaa maaltu baase? Daaru ladhati wan na'iim, ganda qananii, ganda gartee wa yaa Aadam uskun anta wa zawjuka, Rabbiin subhaana wa ta'aalaa jeen, yaa Aadam sii fi Haawa qubadhaa jannata keessa, nyaadhaa, bikka feetanii waan feetan godhaa, immoo muka kanatti hin dhiyaatinaa. Daaru ladha wan na'iim, qananii lazzaa, mi'aa ajaa'ibaa, jiruu mi'ooytuu, wa suruur, gammachuu ajaa'ibaa, ilaa daaril alam wal ahzaan, ganda laalaa, ganda hiraar achi gabbu'an duniyatti jechuudha. Duniyaa jechuun ganda hiraari, ganda stress, ganda mashaqqaa. Aboo ani gaafaan biyya warra abaluu jiru bar jiruu kanaatiin arkee, aboo kan tana keessa jirtanii isin ja'an. Qananii biyya keessaa ture darban keessaa. Eessa geessan darban gartee biyya inni keessaa bahee deebisan bari irra hamtuu biyyaa darban. Mashaqqaa cinqii. Gaafa biyya warra abaluu jiru rahaa ajaa'ibaati maaliboo namni kamin rakkata jechuu ture. Kamin rakkata namni? Namni kan akka akkami kana nyaata boo? Namni kamittuu sii keessa dhaqee akkami sagaraa ba'a boo isin maal taatan? Biitti guddatte isin ammallee asuma jirtanii jaan. Nabiyullaa Aadam Aadam hawaa wajji ganda qananii jiru jannata keessa. Rahaa bikka fedhee fuudhee aduun hin jiru, oowwi hin jiru, maal hin jiru, hiraar, kiraan kafalaan qabu, masruufa haawaatii yaadaan qabu. Egaa kiraa manaa yaadu, masruufa yaadu, cinqii takka istireesni tokko hin jirre achii gartee muka nyaatee duniyaa gad darbame ganda hiraar ganda cinqii ganda gartee taayi booda gartee ganda kiraa kafaluuf teessu ganda kiraa manaa yaaddu ganda uffata jaartii yaaddu ganda uffata kee yaaddu nyaata jaartii yaaddu nyaata kee yaaddu addunyaa tanarratti dubbiin gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuratu xahaa keessa jeen rabbiin subhaanahu wa ta'ala fi suuratu xahaa keessatti eenyuun nabiyullaa aadamiin jechuudha. Nabiyullaa aadamiin suuratu xahaa keessatti irraa dubbate. Aya. Duba wanni kun waan ajaa'ibaati dubbii hamtu. Namni kun beekuu qaba. Aya. Cinqii addaa. Egaa. Gandi kun yoo garteen beeyne ati rakkoo ajaa'ibaa keessa buuta. Rakkoo addaa keessa buuta. Mee yaa uummata keenya. Egaa. Idan inna laka allaa tajuu'a jee rabbi subhaanahu wa ta'ala. Aadamin faqulnaa yaa Aadam inna haadha aduwwun laka walizawjik. Faqulnaa waan jennee yaa Aadamu yaa Aadam. Egaa inna haadha ibliis aduwwun laka walizawjika siifillee diina jaartii teetiif diina adawwi. Falaa yukhrijannakumaa minal jannati fatashqaa. Jannata kanaa sin baasin. Awoo biyya tanarraa yoo takka deport si godhanii si darban. Taayi badii dhiisi. Taayi haraam dalaguu dhiisi. Taayi zinaa godhuu dhiisi. Taayi fasaada dhiisi. Nagayaan taayi. Fatashqaa. Inna laka allaa tajuu'a fiiha. Jannata kana keessatti hin beelooytu. Walaa ta'araa uffata hin barbaaddu. Ganda duniyaa gabbuunaan guyyaa garii ni beelooytaa guyyaa garii ni quufta. Duniyaa gabbuunaan ganda duniyaa gabbuunaan uffata si feesisa. Jaartiin tee uffata feeti, ati uffata feeta, ilmaan ka dhufu uffata fedha. Dheebuu jira. Dheebuu jira. Kiraa manaa jira. Aya kana cufaa jira eeggadhu jechuudha. Eeggadhu jechuudha. Izan maasiyaan laalladhu abbaa keenya fi aayyoo teenya gartee jannata keessaa baafte. Izan maasiyaan qananii keessa jirurraa nu baafti ee nu baafti. Shakii takka malee. Niimaa keessa jirurraa nu baafte. Fakkeenya lamadaa fudhadhu. Ibliis. Sheeyxaana fudhadhu. Faman ladhii akhraja ibliisa min malakuuti samaawaat. Malakuuti samaa. Samiirraa maaltu ibliis gartee waxaradahu rabbiin ari'ee wala'anahu abaaree faja'alahu suuratahu aqbaha suuratin. Bu'i deema sii bahi. Bayi as taa'uun taatuti. Namni kana kibrii qabu galee as hin ta'u bahi. Bahee jechuudha. Ganda ajaa'ibaa sanii. Achii bahe. Abbaan keenya jannataa bahe. Ibliis samii keessaa ari'ame. Biitii gartee adda addaa maaliif nama fakkeenya si kana nama gartee diraaga nama kana diraaga irraa dadhabne namni kun gartee seera mootummaa cabse yeroo hedduu gartee warning kannineef jettee biitii gurguddoo maaliif nama Afrikaa dhufe kana maa deport godhan? Maa deport godhan? Ka seeraan alaa taa'u dhiis sanii miti. Ka seeraan paaspoora biyyaa qabu. Ka gartee diraaga waan adda addaa seera mootummaa cabsee waan mootummaan hin feene naggadu dalagu. Yeroo hedduu warning itti kennanii didee fuudhanii darban. Ah, awwa silaa waan san dalaguu baadhee jechuma taa'ee irra jira. Harka dhibbaa biyya teessan tanarra achi silaa jiraadhee jaatuuba. Shuuf maasiyaa laal. Shuuf badii ati daleeytu. Rakkoo isiin sirra fiddu laal. Egaa. وما الذي أغرق أهل الكفر من قوم نوح؟ Ummata kaafiraa qawmii Nabiyullaa Nuuh cufa isaanii maaltu gartee bishaanitti alaaka? Illaa maasiyaa malee. Bishaan hanga gartee gaara cufa qaqqabatee daaraa isaan godhe bishaanitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan fixe. Bishaaniin isaan alaake. Qawmii ummata Nabiyullaa Nuuh jechuudha. Didanii ajaja Rabbii biyya isaanii keessatti bishaaniin isaan alaake. Kulli warra gartee maasiyaa malee, badii malee. Namni kun deemee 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 badii gartee ظهر الفساد في البر والبحر jeemi Rabbiin. Fasaanni dirree bahe في البر والبحر. في البر dachii irrattii fi bahara gubbaa. Feesbuuka irratti illee. Fasaanni amma Facebook gubbaa jiru. TikTok gubbaa jiru. Fasaanni akka TikTok gubbaa jiru Feesbuukaa fi bakka biraan jiru. Kanamuu gartee waan fedhe ja'u, kanamuu waan fedhe haasa'u, siyaaqida min aakhiri zamaan. Aakhiri zamaan nama gartee wayii beeyna ja'u heddummaataa. Si galee? Beekaa gartee. وما الذي سلط الريح على قوم عاد؟ أمة نبي الله عاد qilleensaan daaraa godhee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sababni maasiyaa, sababni badii dilii aya dilii gartee hamtuu. وما الذي أغرق فرعون؟ فرعون maaltu balleeyse bishaanitti؟ وقومه ummata isaarle في البحر bahara keeysatti. Bishaanitti balleeyse Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Fir'oona taa'i yaanii dadhabanii, taa'i gad taa'i, taa'i usii aangoo tee qabadhu taa'i didee aangoo isaa keessaa bahee. وأخرجناهم من جنات isaan baafna jaabar ooyiruu isaaniitii fi ni'imaa isaaniitii fi maal isaanii keessaa baafne bishaanitti alaaqne. Isaa fi waraana isaa walumaanuu shim godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Chi banii Israa'el harka kaa'e. Akkana si godha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gaafa aangoo si harka kaa'u fedhe adawwii tee shim godheetuma si garsiisa. Si garsiisa. Ibra. Waan ajaa'ibaati. Ka qabeenyaan dhaadates, ka wayiin qaba jee qabeenyaan dhaadates warra akka Qaaruun ni balleeyse Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وما الذي خسف بقارون وداره وماله وأهله الأرض jechuudha. Mana isaa, horii isaa, Aalii isaa cufa gartee lafti kutteeni, isa lafti kutteeni daaraa godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dachii gartee ammallee gad deema. Ammallee gaduma deemu jechuudha. Maal isan maasiyaa badii. Idan badiin gara hedduuni. Hanga namni kun gartee khalaas baqaa firraa dhiisee, firraatti dhiisee, namuu waan social media kana gartee tokkuma tokkummaan gartee tokko tokko firraa haasa'uma tokko tokko godhee firraa gabbahu. Kanamuu waan fedhe asirraa ja'u egaa immoo haalli hedduu hamaa. Kun cufti adhunuub diliin walmacaasii badiin fakullan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala akhadnaa bidhanbihi jeelaan fakullan akhadnaa bidhanbihi cufa isaanii badii isaaniitiin isaan qabne. Faminhum man arsalnaa alayhi haasiban, kaan ka gartee dhagaatti roobsinee jira. Waminhum man akhadhathu as-sayhatu, kaan ka malaa'iyyeensi malaa'ikaa gartee daaraa isaan godhe. Waminhum man khasafnaa bihi al-arda, kaan ka dachii isaan kunnee jira. Waminhum man aghraqnaa, warra biraarraa warra gartee, waminhum isaanirraa warra gartee aghraqnaa, bishaanitti isaan finne, bishaaniin halaakne, warra akka ummata nabiyullaa Nuuhii fi qawmii nabiyullaa Nuuhii fi warra akka Fir'oonaati. Ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aala bishaaniin halaake. Tanaaf ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. ظهر الفساد في البر والبحر، فساني badiin dirree baate, في البر dachii irratti, والبحر bahara gubbatti. Egaa qiyaamaan hin taatuu jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, hanga karaa irratti namni kun akka beeyladaatti wal qunnamtii saalaa godhutti. Hadiisa yaati. Qiyaamaan hin dhaabbattu. Amma biyya garii yoo isaan gartee dhaabbatanii wal dhudhungatanii wanni jaan normal, maal laaltaa siin jaan. Karaa irratti gaafa isaan badii walitti ida'amuu san dalagan, khalaas, hadiisa akkas jedhu jira. Qiyaamaa. Qiyaamaa. Kan gartee TikTok irraa tun cufti badii maasiyaa. Xiqqeenya gartee si xiqqeessu Rabbiin. Ka ati gartee diddee aboo dhiisaa. Aboo viidiyoo waliin dubbisina. Viidiyoo kana dhiisaa. Dubartiin nama viidiyoon isinit dawwale irra cufaa. Wanni jennuuf xiqqeenyi kan dhufneef khizyiin jechuudha. Xiqqeenyi kan dhufneef. Xiqqaachuun akkan dhufneef. Lannahu ibiliis si tottolchaa, si bareechaa, qullaa dhaabaa. Sigalee? Aadamii fi Hawa muka nyaadhaa jeeni qullaa dhaabee, nutillee gartee asirratti gartee kunoo qullaa nu dhaabee. Sigalee? Qullaa nu dhaabee, qullaa nu waraabanii, qullaa maal godhanii, dubartii takka qullaa baasan, takka kaan baasan, takka dhiira qullaa baasan, waa kadaa. Maali kun? Ta'aa gad ta'aadha, dhiisaa. Dhiisaa waan kana. Sharafa kee eeggadhu. Sharafni kee yoon eeggamne badii. Badiin si xiqqeessiti. Diliin gartee si xiqqeessiti. Xiqqeeyya si buufti. Diliin ta gartee kaafira jalatti gartee ummanni hedduun akka jilbiiffatan goote. Maasiyaan. Maasiyaan. Ummata hedduu, hawaasa hedduu, biyya hedduu akka gartee isiin jilbiiffattee gartee kaafira jalatti, adawwii isii jalatti akka jilbiiffattee daaraa taatu goote. Maaltu kos godhe? Maasiyaa dilii. Idan maasiyaan si xiqqeessiti si diliin akka malee. Nama hedduu akka malee ta'e. Nan baasinaa yaa'a si baafnu malee abadan. Yaaba ol hin darbinaa ol darbinu malee. Hanga namni kun gartee kaan kaan biyyaa ba'ee kaan gartee wanni hedduu nama naasisa. Waa hedduus beeyna, waa hedduus agarree wanni kun hedduu takka gartee hamaa. Wanni akka gartee social media xiqqeenya keessa gartee nama kana buuse maasiyaan diliin badiin nuti dalaynu hamtuun nuti goonu hedduu akka malee nu goote. Yeroo hedduu jechuudha. Maasiyaan hamtuu diliin baddu karaan itti gartee waan kana firraa eeydu mee ilaalati waan biraa dhiisi akkatti mataa kana si nyaatu mee daqiiqaa fuula tokko quraana qara'i suuta caljii fuula tokko quraana gartee lafzii qara'i hanga daqiiqaa 10 takka quraana qara'i daqiiqa 10s mee TikTok laali sammuu tee tana yeroo tam irra qabbana harkatti ilaali check godhi. Mee ilaali. Yeroo tam irra gammaddaa, yeroo tam irra tasgabbii harkattaa. Wallaahi duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni danda'a. Rabbiin waa qajeelchu. Nu cufti gartee abbummaan fedheewu ilma namaati. Banii Aadam ta'ee namni dogongorre hin jiru. Banii Aadam ta'ee namni badiin dalayne hin jiru. Walaakin immoo waan kana badii gizee dalayde irraa toobattee waan kana irraa fagaachuu. Irraa toobattee irraa fagaachuu. Si galee bal jaarsa keetti qullaa gartee naa hojii haasa'u yoo jee abadan wajjin haasa'u hin ta'u. Jara keenya wanni kun gartee bar yoo ati harkaa hin qabne ummata bira harka bira gartee wanni password harka qabu jira. Imoo ta'ee WhatsApp ta'ee maal ta'ee. Hundummaan qullaa jaarsa kee dubbiftu hin jiru. Waan kana amata 5-6 dura irraa dubbannee turre. Dhiisaa waan kana. Dhiisaa wanni kun gartee gaddaafaa biraa fidaa, waan biraa fidaa, mirqaana biraa fideeti nama hedduu kan akka saaree jechuudha. Si galee. Waa kadaa odoo gartee TikTokii dhufin dura waan kana godhuu turan. TikTok odoo hin uumamin. TikTok amma dhalatee beek. Odoo TikTok hin dhalatin dura waan kana goggodhuu turan. Manuma duubaanii gartee yoo dide Facebook irratti darbaa namni share godheetu wanni jira. Kuni balaa. Kuni balaa aalamni guutuun gartee TikTok namni hin qabne hin jiru. Wamina ajaa'ib. Zabanyaan gartee ati mana naa eegi jettuun TikTok irra ta'a. Dalayduun ati naa dalagi jettee gartee kaayyattu TikTok laala. Namni dalagaa dhiisee beek. Namni waan dalaguu dhiisee beek. Yoo gartee yeroo hanga inni dalagu sana harkaa fuutee ati deebiste malee. Yoo harkaa fuutee balaa biraa ta'e dalaguma tanaa usiif hin dhiisa ja'a. Galee? Min ajaa'ib mee usiituma deemi laale. Mana taaziyaa dhayxu namuu gartee isa kana laala. Qabriirra yoo dhaqe qabriirratti gartee isa laala. Namuu moobaayiluma isaa gartee olii gad onni godha. Hanga awwaalan gizee awwaalanii wanni jaan. Gizee gorsoonni kan kiisha kaayataa eegas booda kalaas itti deebi'a. Amma awwaalamu jiru qabrii ci gubbaa TikTok olii ilaalu. Maal jettaan ati dhaloota kanaan? Maal jettaan? Dhaloota jeeyina. Dhaloota jeeyina badii irratti jeeyina. Maasiyaa irratti jeeyina. Akkasii jara keenya insha Allah. Rabbi nagaa waliin nu haa deebisu. Baarakallahu fiikum. Jazaakumullahu khayr jazaa. Nagaatti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.